Çıktı çocuklarına bir insanı cevattı cevattı garama kadima çıktı ama kalan duru lugaba yi de kabaran ya tihilu miskine sergarı bu. Aşama harka fune hordustu da mesersi tu çırra çırstu vakı çırstu etine gini vakı yüzünü fava yedu. Varun çanada kana fara tatan sesre birçini garama tiku tire böyle ma varun imafi ku istatayın ordu fersten gurta kalı tomanesine yutana. Ero guyyaa har'a maalii walitti deebine yoo jettanii jechuudha akkuma jalqaba irratti argitanii waan baay'ee na gaddisiisee fi na boorkisee jechuudha. Innis maalidha yoo jettanii obboleettii keenya Heeluu jechuudha. Egaa wanta ishee irratti gahe hundumti keenya hin beekne waan ishee mudate jechuudha. Inna bakka of jajjabeessatuma dubbachaa jira har'a jechuudha. Baay'ee natti dhagahama jechuudha. Maalif jennaan ani Heeluu nan jaaladha, nan kabaja jechuudha. Akka nama tokkotti ishee hin jaaladha jechuudha. Garuu immoo egaa tanaan dura akkuma beekamu akkuma argaa ture jechuudha. Naatidhaaf jilbeeffattee qalabatee gochuudhaaf yaaltus irraa hin fudhanne. Ergasii wal lolanii maal jedhanii turanii garuu dhiingadda jechuudha. Dhiifama gaafachuudhaaf jecha arbaa mincii deeme jechuudha. Deemetu hiriyoota isaa waliin dhiifama gaafachuudhaaf jechuudha. Jalqaba yeroo dubbatu nuulee gammannee turre baay'ee tokko jechuudha. Naa maaliif namni wal lole irraa humaan argannu gaafa namni wal daraarame gaafa tokko ta'an das nama jedha waan ta'eef haala saniin ilaalaa turre. Haa ta'u malee garuu erga arbaa mincii deeme booda hiriyoota isaa waliin Heeluu irraa waan hin eegnedha kan argine isa dhugaa dubbachuudhaaf yaana baay'ee na gaddisiisa jechuudha. Dubartiin yoo tasgabbooftee tarargaggooftee tihee dubbattee irraa bareeda malee yoo akkasumaan iyyiti ta'ee baay'ee irraan bareedu jechuudha. Namni kun dhiifama ishee gaafachuu deeme biyya isaan dirasii jechuudha malee waan biraa tihee miti ishee kabajee ishee jaalatee isheedhaaf jecha dhiifama isheedhaaf godhuudhaaf jecha erga isheen isa biraa deemtee dhiifama gaafachuudhaaf deeme jechuudha. Erga inni achi deeme booda garuu isheen ni salphifte ni qaanessite jechuudha. Sirrii hin raawwanne maaliif namni isheedhaaf jecha biyya san dirasii deeme dhiifama naaf godhe jedhee yommuu inni gaafatutti isheen garuu fuula gaarii hin argisiisnes akkasumas maal barbaacha dhufte maal asii goota waan akkasii jechaanii turte jechuudha. Egaa nama kana hin jaalatti jaalannaanuu jilbeeffattee qalabatee gochuufidhaaf yaalte jechuudha. Silaa wanta inni gochuu qabu isheen gootee jirti. Rakkoon qabu inni faama silaa ta'e miti rakkoon qabu jechuutu caala. Kanaafi godhuudhaaf yaaltus garuu inni yeroodhaaf mirreeffate jechuudha. Maaliif waan haaraatti ta'es mucaan argee hin beekus irra ilaaluun illee hin barbaachisu jechuudha. Nama rifachiisa isa dhugaa dubbachuudhaaf wanti tokko galabbatamee wanta dhiirri gochuu qabu dubartiin gaafa goota nama rifachiisas jechuudha. Akkuma fuula ibsaa irratti argatan rifatee itti fannite jechuudha. Rifeensi sun gaafa inni arbaa mincii deemu maal jettee onneen tiyya caccabdee jirti, onneen tiyya bututtee jirti, onneen tiyya daaraaf daakuu taatee jirti, onneen akkanatti bututtee bututtuu taate tana dhiifamni hin deebisu jetteen jechuudha. Dhiifamni hin fayyisu jetteen jechuudha mucaa kanaa. Kun jedhan jechuudha. Maaliif egaa namni gaafa nama jaallatu tokko dhabee nama sana yoo argate waan onneen isaa fayyiduunsee jechuudha. Innaa mucaanis baay'ee rifate anis baay'ee rifate jechuudha. Garuu waan agaluu dhabe keessaa isuma dhugaamiinaaf deebisaa jechuudha. Gaafa onneen nama nama cabde ogeeshan as taamamanii deebisammoo mana bakka ciccitti illee mana uffataa geessanii todhammoo tirooshidhaan walitti qabsiisammoo dhimmoodhaan walitti todhammoo uffataa hodhisiisammoo ogeesha onnee yaadutu jiramoo akkasumallee doktora waa'ee jaalalaatiif akkas onnee san sirreessuu jirutu jiramoo furmaata jaalalaa san kan ta'uu danda'u eenyu akka ta'e na galuu dhabe jechuudha. Jetteeni mucaa kana qaanessite jechuudha. Ani baay'ee tokko rifadhe inni isheedhaaf jedhee biyya san deemee jechuudha. Gaafa dhiifama gaafatu ishee ni didde jechuudha. Akkasitti sanafne sana booda maaltu ishee mudate kara manaa galte iyyeeyyee jettee boo'aa bulte jechuudha. Halkan guutuu hiriyoota ishee hirriba dhaabsiiste jechuudha. Boo'aa bulte jechuudha. Akkuma boorsa kanatti bulte sana booda mucaatti bilbiltee mucaatti jeeqaa turte akka jeeqaa turte innillee dubbatee ture jechuudha. Sana booda kaa bari'uun hin ooltu mucaan osoo hin rafin akkasumatti bulee natti fakkaata jechuudha. Ganamallee gaafa yeroo inni itti bilbilan inni harka rafaan bulle waan ta'eef sagaleen isaa hirriba keessa ture jechuudha. Hirrumuu keessaa bilanne jedhee ishee dubbisu jechuudha. Innaa ammas mucaan kun ni rifate sababbiin isaa harkaan akkasitti caqacaqaa waan ta'e ganama immoo yoo
sin jaalladha dhiifama naaf godhi yoo jettu ammas waan addaan nama xixiqqaa jechuudha. Hoo nama rifachiisa jechuudha. Namni kabajaadhaan dhiifama ishee gaafachuudhaaf ishee bira deeme dhiifama naaf godhi balleessee jira akka yeroo duriitti walitti deebina jedhee gaafa dhiifama gaafatu onneen xiyya butattee jirti. Onneen xiyya tana jaalallee dura si miidhamte amma dhiifamni keenya fayyisuu hin danda'u jettee mucaa kana rifachiiste naasiste. Garana deebiste jechuudha. Haa ta'u jenne ishee dubartii cimtuu kutattuu nutti fakkaatte jechuudha. Maaliif yeroo baay'ee dubartoonni ashannafamuu yookiin mo'atamuu hin barbaada waan ta'eef iyyuu jechuudha. Dubartiin mo'atamuu hin barbaadu jireenya ishee keessatti garuu dura mo'atamte isheen hin gaafuma isaaf jilbeeffattu mo'atamte. Haa ta'u garuu yeroo lammaffaa irratti yoo akkas jettu ani dhuguma natti fakkaate jechuudha. Dhuguma bakka garaatu irraa kutateetu madhiistan ta'e jechuudha. Sana booda hiriyootaan itti naa bilbiltan malee sagalee isaa dhagahu malee ani oolee hin buluu ani jiraachuu hin danda'u waan akkasii jettee jechuudha. Sana booda hiriyoon isheetti bilbilanii gaafa dubbisan mucaan immoo dhiifama barbaadu jechuudha. Faallaa isaa dhiifama godhuuf jireenya isaa malee jechuudha. Garagalee sin jaalladha si malee jiraachuu hin danda'u dhiifama naaf godhi maaloo. Gaafa inni si bira dhufe dhiifama si hin jiru ati maaliif dhiifama dhibee ana naa garu dhibee wanti isaa jechuudha. Dhugaa dhiifama naa godhaati maaliif jenna yoo dhiifama jedheeni isheen dhiifama hin barbaadu. Yoo inni dhiifama godhuuf jedhe isheen ni boossi jechuudha. Ana dubbiin kun piraankii natti fakkaachaa jira amma jechuudha. Maaliif jedha tokkoffaa irratti viidiyoo taraa taraa gallakkifachaa jirani jechuudha. Guyyaa kaleessaas hin viidiyoo gallakkifattee jirti har'a beekumsa gallakkifachuu danda'a jechuudha. Waan piraankii irratti gochaa jiran natti fakkaata jechuudha. Yeroo tokko gaafa chaanaalli namaa kufu yookiin iyyitaan isaa xiqqoo ishee gadi bu'u waan addaatiin dhufan jechuudha. Waan kabaddee jedhe tokkoon dhufan jechuudha. Naa dhimmichaan piraankii fakkaachaa deema jechuudha. Kana taasisee immoo dubartoota ajaa'ibii ishee jechuudha. Warroota cinaa jiran hiriyaa ishee jechuudha kan cinaa ishee taantee jirtu jechuudha. Naarraa gabaa itti jechuudha. Harkaan ofarraa gabbisuma dhugaa dubbachuudhaaf. Isaan uffatan jechuun irra caalaa gara jalaatiin illee qullaa jirti gara mormaatiin illee sirriitti qullaa jirti jechuudha. Faashinii dhalachuun koo faashinii inni garuu sirriitti yeroo ofarraa gabduudha kanaan arge jechuudha. Kan isheen akkasitti ofarraa gabdu warri uffata muluu uffate akkam ta'an jedhan Itoophiyaa kana keessatti. Isuma dhugaa nama yaaddi safar gabu fuulduraatu jechuudha. Narraa gabaa kan biroo immoo kan aarsee maal isheetani namicha kaameraa maanii jechuudha. Namicha haa ta'u namitti haa ta'u leenyu haa ta'u ittiin beeku kaameraa maanii jechuudha. Biyaansi ija namaatiif akkasitti kaameraa waraabuun sirriin ture jechuudha. Jalaan mucayyoon qullaa jirti sirga dubbachuudhaaf. Dubartoonni keenya walanii jiran bara faashinii dheedhanii dhugaa faashinii dheedhanii ganaa maal uffatanii dhufan jechuudha. Annan rifadhee sirga dubbachuudhaaf. Iji namaa immoo bakka gaarii nama laaltu bakka badaa malee jechuudha. Mucayyoon jalaan uffanni eessa gahee jira? Sana ofarraa gabde jechuudha. Kana jechuun na laalaa itti jechuudha. Kanaafi dubartoonni keenyallee gaafa uffata uffatan xiqqooshii keessattuu kaameraa irratti jechuudha. Galana garuu kan uffattee jirti faashinii rakkoo hin qabu. Kan kaameraa waraabetu rakkoo qaba malee jechuudha. Kan kaameraa waraabe rakkoo qaba jechuudha. Akkasitti amma gaafa gadi baasan nama rifachiisa. Beeksisa nama hin jedhu jechuudha. Jalaan qullaa irratti bakka qullaa irratti cuunfuu jechuudha. Ni maal jechuudha kun maal argisiisan jedhu. Sana ofarraa gabdi. Qullaa taatee ofarraa gabdi jechuudha. Kanaafi mirga warra uffatanii jiraniif mirgi keenya nuufaa eegamu jechuun barbaadaasumaan jechuudha. Sababbiin isaa warri qullaa akkasitti dimmaasha uffatanii jiranii kan akkasitti ofarraa gaban warri uffatee jiru maal ta'a? Inna kana waan addaa kan isaan irraa arge jechuudha. Kanaafi heerumillee amma dhukkubsattee mataan ishee dhukkubee maal ta'ee jira kan yeroo isheen inni dhiifama gaafatu isheen dhiifama isaaf gochaa tiyyee hin jirtu kunillee rakkoo guddaadha. Dhuguma gaafa jireenya bultiidha jedhanii har'a piraankii gochuus danda'an hin beekamu dubbintuun piraankii fakkaatti garuu jireenya bultiidha jedhanii gaafa waliin eegalanii dhuguma akkanatti isaan lachuuyyuu ni jedhanii waliin jiraatammoo tokko jalaa deebi'ee tokko bishaan ta'ee tokko qabbaneessee waliin jiraatammoo akkamitti waliin jiraatanii jiru baranna yaaddessa dhugaa dubbachuudhaaf. Innis yeroo tokko tokko ni tasgabbaa yeroo tokko tokko ni jedhanii jiru jarri lachuuyyuu. Ishee bira dhufee jaalatee jiru ishee bira dhufee. Osoon dhufuu baadhee osoon maal ta'uu baadhee osoon akkas ta'uu baadhee jedha jechuudha.
Innaa kanadha wanti piraankinaa fakkeessu yoo jiraate hanga fedhee yoo ta'e namni tokko jecha namni sun dubbate san sagalirra deebi'ee hin dubbata jedhee hin yaaduun jechuudha. Yeroo baay'ee gaafa inni jecha dogongoraa tokko gaafa inni afaan baasee dubbate hiruun jecha san irra deebitee irra deebitee irra deebitee hanga inni obsa fixatutti jecha san deebitee dubbatte jechuudha. Gadalgibis yoo jedheen akkasumatti isuma san irra deddeebitee deddeebitee dubbatte jechuudha. Hiriyoota kootu na fidi, hiriyoota kootu dhiifama gaafa dhunaan jedhanii jedheen jechuudha. Bakka san irratti illee maal jetteen ati hiriyoota keetu deemisiin jedhee dhufte malee ofii keetii fedha hin qabdu. Isa sana irra deddeebite yeroo baay'ee jetteen jechuudha. Kanaafidha garanaanis ta'ee gamanaanis ta'ee garuu dhimmichi kun piraankis ta'a dhugaas ta'a hin beekamu. Haa ta'u malee garuu nama rarte heeluun jechuudha garana nyaatte. Baay'ee tokko nama rarte jechuudha maaliif si malee jiraachuu hin danda'u sin jaaladha dhiifama naaf godhii jetteen. Bakkee ishiin nama rarte gaafa inni dhiifama gaafa iddoo deeme ni didde jechuudha. Deebitee ofii isheetiin immoo ta'u dhiifama gaafachaa jirti jechuudha. Ammas yoo ta'e heeluun jechuudha badii hin qabu naatiin akka illee badii hin qabu jechuudha. Maaliif wanta kana hunda ayyuu ishumatu fidee ishumatu kana hunda keessa isa seessisuu danda'e jechuudha. Wanta kana hunda ishee raawwate jechuudha. Ammallee jilbeeffattee akkuma qalbatii gochuufidhaaf yaaltetti naatii dhiifama gaafattee miidiyaa irratti nu argisiisuu qabdi jechuudha. Kanuma ishee irraa barbaadan waan biraa.